Gaaffii takkaan obboleessi akka yaadatti mana atoraraa fi wajji qamaatii kanarratti si qabaatee mee gaaffii san nuuf deebisi. Saayiba kee kan akkam jaalattu yoonii fi koronaan si biraa qabee du'e akkam taata? Gaaratti fi. Gaaratti? Gaaffii nurraan dhorkajee nurraa ittisu jira mee? Amma gaan inni dadhabnaan gaarumatti fi malee. Mee wanta akkana si gaafadha gaaffii takkaan guma hojii qamaanee hojii taphannee hojii kufannu kanarraa. Namni ati jaalattu yoo bilbila harkaan qabaanne akkam taata? Atilleen dhugaadha gaaffii bareedu na gaafatte. Yoo bilbila qabaachuu baatte deemeetuma miilaan barbaade malee amma dawwalaan malee lakkoo. Mee wanta kan gaaffii takka si gaafadha jeetiin dhufe. Namni ati jaalattu osoo bira qama'uu deemtu foonii fi eega mana isaanii gattee isi booda namni biraa dhufee isii dhungate akkam taate? Bakkeen ta'u hin jirtu gaa jaalaluma siitii jaalattee dhungattee wanni godhu hin jirtu wanta biraa dhaabbadhee malee bakka isii. Ayyaa galatoon. Koronaan fakkeenyaaf amma koronaan biyya seenee jira. Namni Itoophiyaa keessa jirtan duraa fiigaa yoo jechaa oolan fiigaa oolaa jedhan ni fiida. Eessa dhokata? Mana mana galtee. Wanta kan si gaafadhaan hojii qamaan hojii taphannu kanarraa. Har'aan tana namni ati jaalattu yoo si dawwale maal jettaan? Yoo na dawwale amma gaa sagantaarra jira. Galatoomii. Ramadaanaa kana osoo ati hortu osoo hortu halkan irraa sa'a 8 yoo jimaan si dhume akkam ta'a? Akkamiin ta'anii dhaaba. Yoonii fi magaalaan sirraa fagaattee fi si ilkeen ogutee yookiin qamaatee jiru. Inni barbaada. Mee isa biraa tanii si gaafadhu. Namni hoggaa qamee qamee mirqaane maal fayaada? Yaada uumma adda addaa kana yaadda gaa uumma haala. Mee hanga hojii taphannu hanga hojii qamaa ba'a waan takka illee waliif gaafanne waliin si taphanne takka tanii si qabu. Intarneetii hidhattee gaafa daataan sirraa dhabame akkam ta'uu si feeti lubbuun ta'e? Silaa waayifni biyya keenya jiraate waayifaan fayyadamuus ni barbaada. Innaa sun gubbaan yooniif ka daataan wanta jiru taate bakka hangaan qamee qamee jechuun eegan qamaatii irraa ka'ee booda bakka daataan jiru barbaadu barbaada. Akkas barbaada. Mee dabalataanii siin jaa si daataa hidhatee silkiin chaarjii irra fixoo akkam ta'uu feeti? Yoo ifaan jiraate ifarraan godhadha yoo ifaan hin jiraanne immoo dirqama maaliin godha? Akkas. Akkas. Gaaffii takkaan si qaban hojii taphannu kan hojii qaban kanarraa si dhugaadhaan nama jaalatu kan isin bilbila qabdu yoo ati bilbila hin qabaanne akkam taata? Namni ati jaalattu kan isaa barraas feetu kan bultiif illee yaaddu bilbila qabaate ati yoo bilbila hin qabaanne akkam taata? Akkamiin ta'u? Lakkoomsa isii sammuu hin qabu waan ta'eef kan namaatiin hin dawwalaaf. Yeroo yeroo maraa Itti yaadeetiin bitadha maaliif biraa qabnes. Nama san biraa eega deemte booda yooniif nama san bira jireettee jaalalleen ta'e deebiftee namni sun gana si duuba wajjin haasee jaalala qabsiisee hoo akkam taata? Lolachuun. Bakka qamaatutti yoo namni jaalatte namni jaalanne lachuutu namni jaalatu si bira jiraatte hangam takka gammadda? Obboleessa hedduun gammada. Hoggaa isheen na biraa deemte immoo ni Yeroo qamaaturraa nama koflu feete moo nama cal jee taa'u feete? Nama kofluun fedha nama wajjin bashannannee taphannuun fedha. Isaan ammoo hoggus yoo inni sun na bira hin jiraanne ni gadda.